guyyaa tokko mucaan xiqqaan kun gama farmaasii seenee dawaa hanga tokko hate. Haati mana dawaa kanaa mucaa kana nama dura qabde. Gurbaan miskiintichi tokko as deemee akkana je'een, haadhatee dhukkuba? Mucaan kun mataa gaggabee ee je'een. Maallaqa dawaa irraa kafalee miciyyoo isaatiinis akka nyaata fidduuf mucaa kanaaf je'een. Mucaa kanaaf nyaataa fi dawaallee waliin kanne. Mucaan kun fudhatee gama manaa fiige gara haadha isaa. Amata soddon booda miciyyoon gurbaa miskiinticha kanaa guddattee bakkuma san abbaa isiitii wajjin dalaguu turte. Guyyaa tokko abbaan isii kufe dadhabbii irraa akka maleetti. Daddafanii gara hospitaalaa fuudhan. Yeroo tana daddafanii oppereeshina akka godhuu feessu itti himan. Oppereeshinni ammoo maallaqa 1700 ol kan biyya Taayilaand akka feessisu himaniif. Miciyyoon tun maallaqa guddaa kana waggaa agartu ni rifatte. Fuutee bakka itti hojjechuu turan san gurgurte. Akkasuma wajjin maallaqni hin geenye ture. Guyyaa tokko gama kutaa abbaan isii ciisuu seente mana yaalaa keessa. Waraqaalee agarte barreeffamtee tan jirtu. Gatiin oppereeshinaa doolaara 0 jette. Gatiin oppereeshina kanaa kan kafalame amata 30 dura. Gatii guddaan kun kan kafalame gatii dawaalee waaxiqqishootiin. Eenyu akka kafale ni beeytanii? Namni kafale Dr. Barajaak jedhama. Abbaa hospitaala kanaati. Inni kun mucaa amata 30 dura dawaa hatee ture haadha isaatiif. Yeroo hunda garaa namaa laafuun karaa ittiin wal arkatani. Nama hunda tola ooluun irraanfatin bakka rabbiin si dhaabu hin beektu. Wanni si gaafadhu viidiyoo tana sheer godhuudha. Akka tola ooltummaa facaafnee nama hunda biraan geenyuuf. Daawwattoota keenya kabajamoo chaanaala keenya naa iftiyuub yuutuub gubbaarratti sabiskiraayib nuuf godha. Akkasuma feesbuuk irrattis peejii teenya laayik godha. Nageenyi rabbii isin wajjin haa jiraatu.